seenaan eenyu Ndin beektu reewu sitti meera bar. beeka garuu gaafna wajjin jirtu ijoollee kan cufa dhiisee jira naan jenne Ani la kadir ma ciki rista reewu maal ani waa jaalalaa softa jedhee nan beesee geera. Ciqicqiqeen biti buuta garuu ani ijoollee kan hundayyuu barbaadu sin jedhee jira. Ani sin barbaadu isaanis nan barbaadani. Ani sin barbaadu isaanis nan barbaadani. Maaniree seenaan dhiisinii seenaa bakkum deemtuun duratti seenaa tokkummaa hin jirtu amma eenyu maqaan gabaabri tokko fileetan eenyu isaan wajjin jiraachuun barbaadame. Inna si wajjin jiraachuu barbaadnanu si mallatteessa miti yaa maal sin jedhanii maal sitti man jiruun kan kee seenaa malee yoo ta'u jiruun guutaan seenaa malee yoo jiraachuu hin danda'u. Eeyyotu jira. Namni hundayyuu namni siifaan jiru nama karaa gubbaa deemu cufa yoo gaafateyyuu seenaa malee jiraachuu hin danda'u jedha. Maani waan jiru waan ani hin beekne. Maal namatu beeka ana caala waa'ee kun namatu beeka. Ashama akkam jirtu nagaa jirtanii lafa jirtanitti nageenyi isin haa ta'u kun guutuudha. Egaa hordoftoota keenya akkam nagaa saa namni waatiin hundi nagaa na bira nagaa. Egaa hordoftoota keenya akkuma na beektani egaa akkuma beektan hordoftoota keenya bultii dhaabbachuudhaaf durba bareedduu buskuutiin ida seenadha. Durba bareedduu chokkoleettaa taate wayii fideen dhufee buskuutiin as seenati. Hundaafuu garuu har'a waan inni dhufee fi chokkoleettaa kana isinitti agarsiisuudhaaf gaafa ishiin achi loltu tabii kumaandara waraanaa jechuun ni dandeessu bar nyaara yoo guurte guutuu an jette bilte abeet jedheeti nan bargaafad sassaabadhatte kana ispoortiin hojjisiisu malee mtu nafne jechuudha. Anis sodaa ishiitti irraa kan ka'e baay'een kabaja. Warri illee kanuma akkuma ani sodaadhu waan beekaniifi akkuma ani sodaadhu akka ani ishii sodaadhu waan beekaniifi armee faan illee kana godhan natti fakkaata. So amma wanti jiru maalidha beektanii ani fileetan waan haasoftu agartaniirtu seenaan illee viidiyoo irratti waan ishiin haasoftu argitaniirtu guutuun dhaadachaa jiru. Baay'ee kottaa ana wajjin qofa osoo hin taane humna waraanaa wajjinis wal loluu dhuftu waan ta'eef waan ta'e wayii hidhannoo jabeeffadhaa kottaa isiniin jechuu barbaada. Garuu gara dhimma qubna garatti gaafa isin deebi'u ani egaa kanan ofii kiyyaa laalladhee hundi isaaniitu hin didani ta'uu umayyaalee hin didanii garuu amma kan maatiin naa fidee so isheen immoo nama didar na gochuu dandeessu waan taateef egaa hordoftoota keenya amma sodaachaan jirayyuu dur annatu namarraa fudhata amma narraa fudhatu dheeta sodaachaa jirayyuu waan ta'eef egaa akka ishiin naa jajjitte akka ishiin na bulchitetti buluudhaan dirqama waan ta'eef amma bilbiltee sin barbaada waan naan jetteef ani kaameraa minaamin barbaadu naan jette kaameraa dhokseetuman isinii waraaba waan ishiin jettu hin dhageessu jechuudha. Gama biraatiin guutuu ati gantuudha warri jettan ashuu bagan gantuu ta'e. Maal viidiyoon argitanii waan meeqa argitanii gaafa nani kadhadhu sin barbaannu jedhanii waan meeqa jedhanii gaafa isaan haasa'an eessa dhaqxan gaafas guutuun nama siin ta'u minaamin. By the way hin ta'u isaanuu anuun hin ta'u feesirriidha hin ta'u warra akkasiiti hin ta'u guutuun hin ta'u warri jettan hin ta'u dhuguma warra akkasiiti ani hin ta'u warra akkasiiti tasumayyuu ta'uu hin danda'u waan ta'eef egaa galata waaqee amma immoo jannatan galee isiniin jechuun danda'a hordoftoota keenya jannata keessan galee baay'uma gammadaan jira gidduu kana maa inni diraamaa hojjettaa waan nati haasoftu nu kofalchiisaa jira gidduu kana waan jedhu faatu jira diraamaa miti kun jireenya waan ta'eef egaa gaafa nani gaddee fuula guuree dhufu bichaa jaalatu taanaan homaa isinii gochuu hin danda'u kana booda guyyaan itti fuula guuran hin jiru bashannana tapha kolfa diraamaa soo barbaadan baay'ee isinii hojjenna gara fuulduraatitti oo barbaadoo ta'e namni iskiriptii barreessee jiru boo jiraate immoo isinii hojjennaa fida diraamaa hojjechuudhaaf rakkina hin qabnu maal rakkina qaba maan barachuudhuma qofa miti haayilu dhaqneetuma barannee hojjechuudha akka wanni biraa maan
Kanaafuu diraamaa hojjettaa warreettanis waan ulfaataa miti diraamaanis. Garuu amma kun diraamaa miti kun jireenya waan ta'eef ani hawwii wajjiniin waan baay'ee nawwa beektanii. Amma fakkeenyaaf gara fuulduraatitti mucaa tokkicha waan ofii biraan qaba miti ree. Hawwii biraa immoo ijoollee 11 dabaleetinan walitti 12. Haayiluu meeqa ta'a 12 darzana miti. Ijoollee darzana tokko. Ani waan ofii bira jiru insarmuudha maqaan isaa hin beektu miti ree. Insarmuun hangafa ta'a ijoolleen 11 duuba dhufan immoo haayiluu hin baay'atu. Hin baay'atan. Maal baay'atu? Guddisa moo maal? So ammatti wanti ani godhu yoo jiraate hawwii wajjiniin laafii qacca'uu jechuudha. Akkasumas haayiluu afaan araadati. Hawwii wajjin laafiin qacca'a. Egaa harmeen keenya filuu itti beekti. Filuu itti beekti achi jaarsa erganiitu xumuraniitu. Seenaa maaloo seenaa maaloo jedhanii oduman kadhadhu inni itti fayyadamu carrichatti waan ofii maaloo daa'ima wajjin guddisna maaloo waan ofii odoon jedhu inni itti fayyadamu carrichatti ati eenyu caaltaa warrettan immoo ani eenyumaa gadis miti garuu immoo eenyus nan caalu ani ana waan ta'eef namni ana wajjin dorgomu namni akka ana qofatu lafa kanarra jira waan ta'eef namaan of dorgomsiisee hin beeku namni reenaan akka of dorgomsiisu hin barbaadu waan ta'eef ani anuma inni biraa warri ati qoricha qabdaa'ii durba eessaa fiddaa warri jettan immoo lapheen keessan qulqulluu haa ta'u malee akkanatti birriinis durbis akkanatti dhufa laal nama daba yaadu jajallataadhumatti qaba jajawee kanaafuu wanni ani isin jedhuu jiraate ammarra egaa haasaan koo sin dabbaruu danda'a samuun ani waan gammaduuf sin immoo sin dabbara waan ta'eef egaa wanti ani godhu hin jiru komaandarri yoo dhufe seeraan nan haasaa akkanatti laal akkam jirta naguma jedheetinan nageenya kenneefiti nan haasaa jechuudha yoo ishiin dhufte akka amma sinitti qolfee taphadhu kanatti waan taphachuu baadhe maal taatee jijjiirramte naan hin jedhina maaliif nama jabaa wajjin namni haasawni ani haasa'u nama jabaa wajjin waan ta'eef egaa haasaa sinitti dhiiressuu hin ta'u haayiluu akkam egaa hordoftoota keenya maaltu jira siitan haayiluun iyyuu kaameraa waraabuu dhiite isin jala sochoosaan jiru kinuu harki kirkiraa jira sodaa keessa ba'ee jechuudha. Kana sodaatiin anarra darbitee isin tuttu anuma bootee dhiisti malee yoo rakkoonis jiraate kanaafuu wanni si sodaachisu hin jiru. Kaameraa immoo dhoksinu yaa dhoksinu miti kaameraa dhoksineeti waan ishiin jettu immoo egaa walumaan hordofna waan ishiin haasoftu sina wajjin turaadha kaameraan sinii dhoksa. Egaa hordoftoota keenya kaameraa achi godhee haayiluudhaanis dhokadhu dheenin jira haayiluun akkatti gadi ruuqqameera wanta ta'e keessa odoo suura kaasee isinitti agarsiisee nama kofalchiisanii dhufteerti gamaas deemaarti. Oh, akkam jirta? Jiraam. Egaa maal taati? Nama? Ma? Hojjettee na laalu. Araa, keessaa kunoo salaalan jiraan. Akkama? Naguma akkam? Jiraam. Maaliif na barbaadde iyyuu? Waan hin jedhu. Akkam? Naguma akkam? Jira dhugaa. Jirtaa? Maal taatteeti namni si qabu maal ta'u? Omaan ta'u namni si qabamoo gubatee jira. Jaawi maal taate rakkoo jiraa? Maani waan arguu jiru. Namni si qabu moo gubatee jiraata? Namni na qabu maaliif gubata? Seenaan hin Ndin beektu reewu sitti meera bar. Beeka garuu gaaf na wajjin jirtu ijoollee kan cufaa dhiisee jira naan jenne. Ani la kadirma cikiciki dhiistaa reewu maal ani waa jaalalaa softa jedheeti nan beesee geera. Cikicikeen biti buta. Garuu ani ijoollee kan hundayyuu hin barbaadu sin jedhee jira. Ani sin barbaadu isaanis nan barbaadani. Ani sin barbaadu isaanis nan barbaadani. Maaniree seenaan dhiisinii seenaa bakkum deemtuun duratti seenaa tokkummaa hin jirtu amma eenyu maqaan gabaabri tokko fileetanoo eenyu isaan wajjin jiraachuun barbaadame? Inna si wajjin jiraachuu barbaadnanu si mallatteessa miti yaa'u. Maal sin jedhanii maal sitti man?
jiruun kan kee seenaa malee hin ta'u. Jiruun guutaan seenaa malee jiraachuu hin danda'u. Eeyotu jira. Namni hundayyuu namni siifaan jiru nama karaa gubbaa deemu cufa yoo gaafateyyuu seenaa malee jiraachuu hin danda'u jedha. Maani waan jiru waan ani hin beekne. Maal namatu beekaa? Ana caalaa waa'ee koo namatu beekaa? Namillee lafaa ka'ee akkasiin haasa'u seenaa fileetaan eenyu namitti kana dhiisee jiraan an jetteemi garuu hin dhiisne ammallee carraa lammataa si kennu jiru dhiisi. Angaa'el kan kaa tolee jedhee si wajjin gaa'el dhaabadheef maatiin kiyyaanii sitti amananiiti. Akkasimi maatii kiyyaallee hin qaanessin. Awwi koo waan kana naaf si miti maatiitu xumure. Maatiitu xumuree garuu ati amalii kan kee ijoollee dubartii jaldeemu maaniif deemte? Isaantu na irra maaniif wal agartuu na wajjin nama kaleessanii ka gaa'el godhan yoom ture? Mee nagaanu torbee tokkoyyuu yoom ganamu suuraa haadha suura kaane malikoo cidha keenya gana ayyaana bariitti godhanne jennee walii galleerra. Kanaaf baratammayyuu cidha yoo son godhatinu ijoollee wajjin deemu jirta seena leetan eenyu isaan haadha deemu kaawwi boruu cufuu danda'u bakki ani fatti jirutti cufanii jeequu danda'u. Isin dhufin jechuun ni danda'a dhuguu ni danda'a. Akkam godhe? Gaa'el kiyya hin jeeqinaa maatii kiyya hin jeeqinaa. An hawwi wajjin jiraachuu barbaadan isaallee siin fedhu jedhanii siin fedhu jedhanii turan. Akkoo amma maaniif bira deemtare? Ani uuman bira deeme yaa'u. Maaniif dhufan? Maaniif agartaayyuu warra? Kana booda bakka itti nima dhaqeetu namni tokko kana bira dhufne akkana nagarra akka jireenya kun jeeqne akka ati argitutti itti himaa'u. Kun jireenya kan kee jeequu jiran ijoolleen kun jireenya kan kee jeequu jiran ati hardhallee borillee dhiistu taanaan warra wajjin deemuun dhiistu isaanoo dhufan isaan dubbisuun dhiistu taanaan naafsi gargaarcha. Akkasumatti waan ati hin beeknetu jira. Ani maatii jaalalaa, maatii nagaa qabu, maatii wal kabaju ta'ee jiraachuu barbaada. Malee akkasii ijoollee jala akka dhiir barana ijoollee jala akkas dubartii hundayyuu jalli deeman kan hin barbaadu. Dhiiraan ati qofxannee bakka maatii qaba. Rukutu? Rukuti. Barbaachisaa ta'e. Wani dhamee? Aanaan jira. Natti namantu. Rukutatteeti? Namni tokko natti dhufu kee kan kee malee namni si dhufuyyuu hin jiru bar guutaa sittu fuul kennate. Fuul akkamitti kenna? Maaniif dhufan si birmaa dhufaniyyuu? Fuutee jirtaami? Haadha manaa qabdaami? Maatii qabdaami? Naa deebisme jedhe. Kanallee beekanii yoo eenyu seenan ati bar objunuu seenaa jechuun kan kee noolu. Bakki ani hin jenne abjuu keetiin akkas jechuun kan kee noolu haal kanaan itti fufeenaan akkas jechuun kan kee noolu. Inni naaf ta'e qinaati qabdaa'e? Lakki. Naafa miti kun. Naafa miti. Maal jedhee? Garuu aan seenaa jedhu kanarraa dhiisa. Inuma jedha kanuma inuma jedha fakkeenyaaf koomentii ani barreessaa hin jennee na'u. Maatii kanas si caalmoo maatii sunis si caala. Situ na caala innaan koo akkasii wajjin waan jiru xumurannee. Kanaafuu isaan dhiisii siin jechuudha. Lameen keessaa tokko filadhu. Si filadhee maawwi. Na filattee maaliif irraa wal agartee? Kana booda ati narraa dhowwi bakka deemu marattuu isaan dhufan ati narraa dhowwi bakka. Kaameraa si gattama? Moo maali? Boodigaardii si. Hin bahu manaa isin bahu viidiyoo si waraabu oo mana dhufan ati narraa dhowwi. Akkas taanaan walii galle. Dhiisii waan hundayyuu dhiisi. Seenaa faallee dhiisi. Viidiyoo si waraabu dhiisi. Waan biraa hojjedhu waan biraa. Ayyo. Kanaafuu maaltu jira beektaa? Ani seenaa soo ta'e waan ani ishii miidhan qabu. Sababni isaatu yeroo hundatti wal lolaa turreerra waan san sirreessuudhaaf immoo seenaa carraa naa kenni waliin haasofnaa in araaramnaa jedhee akkan kadhachaa ture viidiyoo irra jira. Jaalatta ammallee seenaan jaalatta. Maaliif gaafii kana na gaafattaa wayii gaafii kana na hin gaafatin. Naa deebismee ammallee seenaa wajjin ta'uun barbaadda. Amma wanni namni wajjin ta'ee jiru si miti amma. Koo maaniif argitaarre an barra gaafii natti ta'eera. In arguu deem kana booda in argu. Kana booda in argu. Waadaadha. Bakka waadaa si galeera. Kana booda in argu garuu maayinni yoo isaan dhufan immoo manaa bahuun dhiisu ba. Namni immoo daandiirratti na qabe maal gochuu hin danda'u. Si hordofanii si argachuuf daandiirra si qaban. Akkasi? Yeroos naa bilbilnattu beeka waan godhu. Naa bilbil. Tole yaa ta'u amma mee akkamii qophiin bashannana deemna naan jettee turte miti? Bashannan maanii deemree osoo cidhaayyoon godhatin ati ijoollee dubartii arguu jirta. Xumurre miti reemaa duubatti deebitaa isa xumurre miti hawwi. Waliigalleera. Waliigallee sin jedhame bira na deebisaa jirta maaliifi? Waliigallaan anwaa homaa rakkoo tokko illee qaba.
namni komentii jalatti immoo dhufanii seenaa komentii seenaa Akkoo maal godhu? Seenaa yoon kaasinati nam jiru kan keessatti maqaa seenaa yoon kaasin. Ani ka garuu komentii jalatti dhufanii barreessu warri si jaalatan ani maal gochuu hin danda'a? Cufuu kana kan namni komentii barreessine cufuu? Akkuma barbaadde garuu bakka seenaa waan jedhu yoo jiru kan keessatti. Hawi. Waajana agartu. Tokko akka amma bashannana deemnaa jiru. Garuu naan lolli lamata ishee nama sodaachista waggaatti loltu baay'een sodaadha. Waan jiru keenya jeequ tokkollee arguun barbaada. Yeroo itti aanutti bashannana keenya wal fudhannee. Soodarii isaa ta'u goofaree isaa ta'u idduma deemuu qabnu hin deemne.